آية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه، ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. واذكروا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واذكروا الله أيها الحجاج، yaa orma hajjii irra jirtan, Rabbii keessan zakkara. الله أكبر jaa, الحمد لله, سبحان الله, لا إله إلا الله jaa. في أيام معدودات. أيوة، أياما في أيام معدودات, guyyoowwan lakkoofsi isaa beekamaa ta'e keessa, guyyaa sadeen أيام التشريق Rabbii keessan zakkaraadha. Amma hogguu jamratul aqabaa darbataniis الله أكبر jedhanii darbatan. Salaata shananii boodaas akkasumatti hogguu qalaniis, udiyyaa fi hadiyya hogguu qalaniis, wanni Rabbiin في أيام معدودات je'eef guyyoowwan lakkaawamaa ta'e keessatti jee bara. Xiqqeenya isiitii fi guyyaa 3 isin tanaaf Rabbi أيام معدودات jee. فمن تعجل فمن تعجل في يومين namichi guyyaa 2 keessa jarjare فلا إثم عليه. Amma guyyaa 2 darbateetuma guyyaa sadaffaa kan eegin deeme, odoo aduun hin seenneen dura deemu qaba osoo guyyaadhaa. فلا إثم عليه, maasiyaan irratti hin jirtu. ومن تأخر Namichi maas booda'aane فلا إثم hanga guyyaa 3 عليه darbatutti, فلا إثم عليه, maasiyaan irratti hin jirtu. لمن اتقى. لمن اتقى، ذلك التخيير ونفي الإثم لمن اتقى. Maratatiinsi dubbanne kunii fi fuudhamiinsi maasiyaadhaa ka dubbanne kun nama Rabbii isaa sodaatee fi hajji isaa keessatti waan Rabbiin irraa isa dhoorkan irraa fagaachuun, waan Rabbiin dalagi isaan jee dalaguudhaan nama Rabbii isaa sodaatee fi hay ogguu kana jiru edda hajjuma tana keessattuu Rabbi sodaan ni barbaachisaadha. Hajjumaaf dhayitee nama Rabbiin sodaannee jiramma akkam faa ka dalagu, nama faa kaatu, achuma keessatti kophee namaa faa kaata, nama fa dhawa, nama fa darba, zikrii lakkiseeti haasawa oola, dhalaa hojii taphata, jaartii hojii taphata, nama akkanaa jira. Kan amma dubbanne kun cuftinuu nama Rabbi sodaateefidha hajji isaa keessatti. باجتناب المحظورات وإتيان المأمورات, waan Rabbiin irraa isa dhoorke irraa fagaachuudhaan, waan Rabbiin dalagii isaan jee dalaguudhaan nama Rabbii isaa sodaatee fi. واتقوا الله. واتقوا الله في المستقبل, fuuldura keessanittis Rabbi sodaadha. واعلموا. Maal jechuu kana jechuun hogguu hajjii galtanillee lalamma namichi kuma achi keessan Rabbi sodaatutti eega hajjii galees Rabbi sodaachuu qaba. Abalu hajjiin isaa ni qeebalamte hajannu, abalu hajjiin isaa qeebalamte namichi beeynu nama akkami? Nama eega galee gaarii dalagu. Haaji tahee hawasana namaa nyaatuu miti, haaji tahee ka nama arrabsuu miti, haaji tahee ka nama miidhuu miti. Eegara hajjii isaatii galees ka Rabbi isaa sodaatu hajjiin isaa qeebalamti. Lalama achi firraa eegdee eega galtee badii yoo dalagde amma hajjiin ta'e hin jirtu haa taqallee. واتقوا الله boodarra fide Rabbiin amma laala. واتقوا الله في المستقبل, fuuldura keessa keessatti Rabbi sodaadhaa jechuudha. واعلموا Beekaa. أنكم إليه تحشرون. Nuti gama Rabbii wali qabamnaa guyyaa qiyaamaa beekaadha. ومن الناس Duuba namarraa من يعجبك قوله. Man yuujibuka qawluhu, nama jechisaa si jaalachiisu jira. في الحياة الدنيا. Haasoyni isaa jiruu addunyaa keessatti. ويشهد الله على ما في قلبه. Sababaa naannoo kun itti buute Akhnas bin Shurayki yaniiti nabiyyi dhufe islaaminaa mul'ifate jaalate nabiyyilleen achii gabbaa ooyiruu orma muslimaa tanatti hogguu dhufu ni cira. Harree yoo dhufe miila jalaa cira, ilmoo jiddira. Hogguu nabiyyi bira dhufu afaan isaa deeyme, afaan deeyme. Nama kanaa jira bar. Nama ati firraa bofaa afaa keessaa ati firraa arkuu hin dandeenye lala. Kana Rabbiin sababaa kana keessatti ayata buuse. Duuba namarraa ayanni kun amma فمن الناس من يقول لا ولي أنا نبيها. Ogguu kana amma namni kun afuruma jechuu Rabbiin nu himuu deema. Lama reefu nu hime, ayata dabre keessa lama nu hime, lama nu himuu deema ammaas. Afran nama addunyaa bichaa jaalatu keessaa gubbaanis min annaasi man yaquulu nu hime. Lammaffaan nama addunyaas jaalatee aakhiraas jaalatu keessaa gubbaan. Lameen kana nu hime dabarse Rabbiin. Sadaffaan lakki ittiin deebi'a nama addunyaa keessaa gubbaadhaan addunyaa bichaa jaalatu. Tokkoffaa. Lammaffaan nama addunyaas jaalatee aakhiraas jaalatu qajeelu. Sadaffaan nama aakhiraa zaahiraan jaalatee addunyaa keessaan jaalatu. Afraffaan nama aakhiraa keessaa gubbaanis jaalatu addunyaa irraa garagalee. Afran kana. Kun amma gaa afran keessaa kamii ilaalachuu dandeessan? ومن الناس namarraa man yuujibuka qawluu, nama jechisaa si jaalachiisu jira. Mi'aawinsi jechasaa, fasaahummaan haasawasaa nama akkanaa jira jee Rabbiin akka Akhnas bin Shurayki. في الحياة الدنيا. Jiruu addunyaa keessatti. ويشهد الله على ما في قلبه. Kan ammaas Rabbi ragaa godhu waan qalbii isaa keessa jiraa irratti. Rabbiin na beekaa baran. Wallah Allahu shahidun alayya jaabar. Maa fi qalbii min mahabbatika wa min islaam. Jaalalaan si jaaladhu. Jaalanaan islaaminaa jaaladhu Rabbii kiyyaan na beeka jaa. وهو ألد الخصام. Haala inni nama muggudii jabaatu ta'een jaa Rabbiin lala. وإذا تولى. Ogguudha garagalu. سعى في Sibira. الأرض. Dachii keessa ni deema. ليفسد فيها. Akka dachii balleessuuf. ويهلك الحرث. Ammallee akka ooyiruu sahabaa ciruuf. والنسل. ويهلك النسل. Ilmoo horii isaanii akka jala ajjeesuuf deema. والله لا يحب الفساد. Wallaahu Rabbiin laa yuhibbul fasaad. Nama badii dalagu hin jaalatu Rabbiin. Liyufsida fiihaa hojii isaa deebi'ee wayuulika alharsa wannasla ogguurraa tafe atfiin tun maal taate nuun jedhan atful khaasi alal aammi taate. Aya. وإذا قيل له اتق الله. Ogguudha Rabbi sodaadhu isaan jedhan. أخذته العزة. Akhazatu isa kaafti jedha. Hinaafuma namni akkas isaan jechuutu بالإثم. maasiyatti isa kaasaa jedha. فحسبه جهنم. Duuba giyaan isaa namicha sun jahannami jedha. ولبئس المهاد. Wala bi'sal mihaad. Jahannam firaasha namaa ta'uuf waa hamaadhaahi. Wala bi'sal mihaad. Maal tamma walii bi'sal mihaadiin kun? Jahannam firaasha namaa ta'uudhaaf firaasha jee yaame Rabbiin. هذا من باب التهكم والاستهزاء. Hanjamaatti godhu Rabbiiti lala. Mee firaashni jahannam namaa ni ta'a? Mihaada jechuun maali? Waa ijoollee firaasha ijoollee irra kaanii kan ol qaqqaban tokko laala kan ijoolleen guddisan suni bara. Rabbiin wala bi'sal mihaad jechuun kun amma haadha min baabi tahakkumii wal istihzaa'i jennaan. Aya. ومن الناس Ammallee namarraa من يشري نفسه nama lubbuu isaa gurguruu jira. ابتغاء مرضات الله. Barbaada jaalala Rabbiitiif jedha. Eenyu kunoo nama tokko Suhayb Ruumii janiiti kara nabiyyii dhufe godaannaaf. Kana jammaan Qureeshii tokko jala deeman gaangee irraa gabbee borsaa keessaa xiyya baafate. Yaa jammaa Qureeshii jee anna beeytanii nama akkaan darba darbatu jee. Wayimullaahi Rabbiin kakadhee natti hin dhuftan jeen hangaan xiyya kiyya kana isinif fixutti eegasii sayfii tiyya isinif fudhutti. Waan feetan dalagaa ammoo yoo feetan horii kiyya bakka jiru isiniin qajeelchaa jee makkarraa na dhiisaa jee. Nuti horii barbaanne malee isin barbaannu jedheen. Horii isaa deemaa kun achii fudhaa jeetti ka'ee akkasii qullaa nabiyyi dhufe jedhan. Sunni Rabbiin aata keessa buusee amma kun eenyu ta'a? Raakibun fil aakhiraa zaahiran wa baaxinaa. Namarraa nama lubbuu isaa bituu jira. Dhalammaa yashriin kun gurgurutti ni fassarama. Bitutti ni fassarama. Lachuutti yoo fassarre maanuma isaati. Nama bituu jira jennuus gurguruu jira jennuus maanuma isaati. Haya. والله رؤوف بالعباد. Rabbiin gabroottan isaatiif akkan raamata godhaadha jechuudha. يا أيها الذين آمنوا. Yaa orma tokkichummaa koo dhugoomse. ادخلوا في السلم كافة. Islaaminaa keessa seenaa. ولا تتبعوا. Kaaffa. Cufa isiidhaa ahkaama isii hunda dalagaa. Takkaa'uu cufti keessan islaaminaa seena miila tokkoon ala dhaabbattanii tokkoon keessan dhaabbatina. Yoo tolte yoo nu tolte diin keenya yoo nu tolu baatte immoo nuti duraanuu bakka irraa dhufne qabna. Jettanii miila tokkoon ala dhaabbattanii tokkoon keessa seenaa guutumatti islaaminaa guutuu seenaa. Walaa tattabi'uu hin deeminaa. خطوات الشيطان. Karaa shayxaanni isinii bareechu jala hin deeminaa. إنه لكم عدو مبين. Shayxaanni isiniif xilaata mul'ataa ta'e. فإن زللتم. فإن زللتم yommuu jallattan islaaminaa cufa seenuurraa cufa keeysaniin. من بعد ما جاءتكم البينات. Eega daliilli mul'ataa ta'e isinit dhufe. فاعلموا. Beekaa. أن الله عزيز حكيم. Rabbiin injifataa ogeessaa. Injifataa wanni takka isin injifanne lala. Eega takka si qabee qashashamu kasi godhu. Akkasii beeka. Dhiira meeqa karaa irraa galche dhiira. Anaa dhiira jettu hunda. هل ينظرون. Hal yanzuruuna. So ormi islaaminaa seenuu lakkisan kun ni eeganii. إلا أن يأتيهم الله. Rabbiin guyyaa qiyaamaa isaanii dhufuu malee ni eeganii. في ظلل من الغمام. Istifaamni bakka tanaa kun maal taasa? Istifaamun inkaariyyun fi ma'na nafyi. Huwa istifaamun inkaariyyun fi ma'na nafyi. Maaltu akkas ta'u nuu kanna? Illaa boodarra dhufteen nuu kanna laakunu. Soormi islaaminaa guutuu seenuu lakkise kunni eeganii illaa an yaatihumullah. Rabbiin isaanii dhufuu malee guyyaa kam guyyaa qiyaamaa fi zulalin gaaddissa min alghamaami duumessarraa ta'e keessatti. والملائكة. Wal malaa'ikatu ammallee malaayikaan ruhii isaanii irraa fuudhuudhaaf isaanii dhufuu malee eeganii hin eegan. وقضي الأمر. Fi zulalin je Rabbiin lalama tan nakiraa godhee zulal je maal jechuun nakiraan bakka tanaa tun amma littaawiili nama sodaachisuudhaaf Rabbiin wanni bakka tanaa nakiraan dubbateef lala fi zulali hin jenne amma aliitti godhee. Fi zulalin jedhe. Attankiiru fi littaawiili. Aya wal malaa'ikatuun kun sa isarratti attafama. Allahu irratti wal malaa'ikatuun ammallee maleekaan isaanii dhufuu malee jennani. Ayata kana keessa taqdiimaa ta'akhiiraa jiraa jeni. Meeqa meggu sun. Hal yanzuruuna illaa an yaatiyahumullaahu wal malaa'ikatu fi zulalin min al-ghamaami. Taqdiimaa ta'akhiira goone. Taqdiimaa ta'akhiira kanarra taasiisuma akkuma duraan jiru dhiisuu irra caalaa jira goone dhufan. Akkuma duraa sun iyyuu oofnee sunuma ta'a jechuudha. Aya. وقضي الأمر. Waqudiya al-amru. Waqudiya al-amru. Amriin raawwatamuu malee wayii eegani. Lakki isarratti hafna qudiyaa lamaan. Yaatiyaa irratti. Waqudiya al-amru. Amriin raawwatamuu malee wayii eegani. Hin eegan jechuudha. وإلى الله ترجع الأمور. Waqudiya al-amru. Amma amriin raawwatamte jeeti maadiin mudaari'a irraa dubbate bakka sanatti bara amma silaa mudaari'a isiin bakki tun bannee barbaachisu. Amriin raawwatamte jee achirraa xafna yookaan asuma lafaa kaafna. Amriin raawwatamte wa ilallaahi turja'ul umur. Amriin garuma rabbii deebitii. Aya. Zaatumaan guyyaa qiyaamaa. Kayfi bilaa kayfi rabbiin kay akkamitti dhufe maletti ko dhufiinsi rabbii maaluumi. Kayfiyyaan isaa majhuuli itti amanuu waajiba. Bilaa kayf walaa tashbiiha lifasli alqadaa'i bayna alawwaliina wal aakhariin. Kanaaf jecha dhufa. Suni akkasumatti itti amanna. Amma bakki jirru maal jettan? Orma seenuu dhabe kana baana. Waqudiya lamru maadiidha mawdi'a mustaqbalaa kaaye malala bakka mudaari'aati maadii kaaye maaliif litahaqquqi liddalaalati alaa tahaqquqihi jennan akka waan duruu taatee kuttee aya duumessarraa kan ta'e jennaan. Aya. وإلى الله ترجع الأمور. Gama rabbiitti deebiti amriin gama rabbiitti deebiti. Ay amriin namatti deebitu kan biroo ni qabdi isa hin qabdu. Maaliif akkana jaa rabbiin? Wanni kana jedhuuf makhluuqa beeysisu ka galata namaa godhu anaa ka nama qixaaxu anaa rabbiin lala. Tanaaf rabbiin wa ilallaahi turja'ul umuur jaa malee namni itti deebitu tokko hin jiru barisa malee. Aya. سل بني إسرائيل. Ilmaan Yaaqoob gaafadhu yaa ergamaa kiyya. كم آتيناهم من آية بينة. Hankami isaanii kanine ayata mujizaa kan mul'ataa ta'erraa. ومن يبدل نعمة الله. Isa gaafiin asii tuni gaafii maaliiti? Haza su'aalu laysa lilisti'laam. Barachuufi miti gaafadhu kan isaaniin jiru rabbiin lalaba gaafiin ogguu baratuuf hin tahin jawaaban barbaaddu beeki. Xixuufi rabbiin mee ilmaan Yaaqub kana gaafadhu. Hanqamii fi hanqam isaanii kannine ayata mujizaa ka bayaana ta'erra. ومن يبدل نعمة الله. Duuba namichi qananii rabbii jijjiire. من بعد ما جاءته. Eega isa dhufte qananiin sun. فإن الله شديد العقاب. Rabbiin qixaanni isaa jabaa qixaaxa jabaadha nama sun qixaaxaa. Bakka tana wayi qaddarranuu jira. Salbanii Israa'eela mee ilmaan Yaaqoob kana argamaa kiyya gaafadhu kasi bira tattaa'u kana. Mee hanqamii fi hanqam isaanii kanine ayata mujizaa ka bayaana ta'e irraa gaafadhu. Gaafadhu. Maaliif isaan jee Rabbiin sabbarsiisuu bar isaan. Falam yu'minuu walam yanqaaduu falam yu'minuu hankamii fi hankam isaanii kanninee itti amanuu dhabanii jala deemuu dhabanii gaafadhu. Ogguu kana isaan jiru isa sabbarsiisu. Kunoo nabiyyi Muusaa nabiyyi laa Muusaa ayata meeqatti kanneetiin jarri kun jalaa didanii ummanni keessi jala yaa'uu dhabuu kanaaf hin aarinii sabbariidha maanan. Waman yubaddil ni'matallaahi namichi aayata Rabbii ni'imaa Rabbii diin kana jijjiire bil kufri jechuu bira kada. Kufrummatti eega isa dhufte aayanni fa inna Allaha shadiidul iqaab. Rabbiin qixaanni isaa jabaadha qixaata jaba qixaataadha. زين للذين كفروا Zuyyina lilladhiina kafaruu orma Rabbi kafreef bareeffame jaa. الحياة الدنيا Min baadi maa jaatuun maanaa maal ta'a? Min baadi maa arafahaa. Ow tamakkanaa min maarifatihaa. Eega isa dhuftee je. Dhalamma. Ayata kanaa fi maji'aa dhuftee je. Dhuftee kana keessa maaltu jira amma? Isti'aaraa tasriihiyyaa tabi'iyyaa jira. Eega maanaan ogus maal ta'a? Eega isii beekee beekuu irraa mijjeeffate jechuu ta'a maanaan. Aya. الحياة الدنيا Zuyyina allaziina kafaruu orma rabbi kabreef bareeffame jira jiruun addunyaadhaa. ويسخرون Zuyyina jee rabbiin asitti amma zuyyinat hin jenne. Alhayaata duniyaa jeetti zuyyinat hin jenne bara asitti. Taa sun irraa dhiise lalamma asitti. Taattiin sila taanii sanuu kannitu sun. Wanni irraa dhiisee ittiin dhaqqabsiisiniif isii tanaatu mu'annasa majaazii jedhaniin haqiiqaa miti. Mu'annasni kun lama mu'annasa haqiiqiyyii fi majaaziyyii qabaaf irraa dhiisaniis ni ta'a jechuudhaaf Rabbiin irraa dhiise asitti. Aya ija isaanii keessa bareeffamte qalbiin isaanii dhuyde jaalalasii jechuudha. ويسخرون من الذين آمنوا ويسخرون وهم يسخرون isaan ni xiqqeeffatan orma Rabbii amane kana. Orma kana laala hatiiticha kakkaratti irraa ha'u. Orma Rabbii fi hin jedhanii lafa yaanii makiinaan qabanii akkana jedhanii bara. Akka Abdullaa ilma Masuuqara faa, Ammaar ilma Yaasir faa, Sohayb bin Ruumii faa, Bilaal bin Horifaa faa haa. انظروا إلى هؤلاء الذين يزعمون محمدا أنه يغلب بهم. Orma gartee Nabi Muhammad Rabbii hojii jirra jedhu keessatti armee ilaalaa jira. الذين اتقوا Duuba orma Rabbi sodaateet فوقهم يوم القيامة gubbaa isaaniiti ja guyyaa qiyaamaa Rabbi ilaala. الله يرزق من يشاء بغير حساب. Hisaab Rabbiin nama fedhe hisaabaan malee razaka jedha. Akkana jechuun maali maanaan si rizqii hisaaba hin qabne kannaaf jechu. Rikkii lasoo lakkoofsa hin qabne kannaaf jechu. Rizqii namuu heddummina isiitiif katabbii hin dandeenye sun kannaaf. Yookaanoo rizqii gaafii hin qabne kannaaf ta Rabbiin guyyaa boruu isaan hin gaafanne jechu ta'a maanaan. كان الناس Hay. Weeskharuunaa zuyyina je'eeti weeskharuunaa achirraa tafe lalama. Atfiin tun maal taate yoo jedhanii nu gaafatan. Min atfi aljumlati alfi'iliyya ala aljumlati alfi'iliyya. Jumlaa fi'iliyyaa jumlaa fi'iliyyaa irraa xafuu. Lalama jechuu taati. Oggu sun fayakuunu min atfi mufradaati mufradaatuma mufradaata irraa xaxxafuu taati jechuu maanaan. Maaliif zamanni waan adda adda ta'eef zuyyina jeeti weeskaruuna jira lamma. Kaan maadii kaan mudaari'a. Zuyyina jee ammaas bareeffame jee. Maaliif bareeffame jee maadiin dhufe rabbiin asitti. Ni bareeffame maan jiin. Liddalaalati alaa anna zaalika qad waqa'a furiqa minhu jechuu. Weeskaruunaa mudaari'aan fide. Sun maadiin fidee liddalaalati ala tajaddudi wal huduus. Deebi'eeti walladhiina ittaqaw fawqahum yawmal qiyaamaa jedhe. Kunoo jumlaa ismiyya lalama isaalul jumlati ismiyya liddalaalati alaa dawaami madmuunihaa jennan. Achirra bulaa. Quraanni kun yaa'ii hedduu qaba. Silaa waan hedduu jira wanni silaa irra katabannu. Amma Rabbiin ogguudhaaf hakkiidhaaf والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة جي. Akkatti isaan isaanii olitti ta'an nuun himne asitti immoo. Eessan nuu hime bakka akka itti isaan isaanii olitti ta'an asiman numa hime alal amma wallaziina taqaw fawqahum yawmal qiyaamaa jechuu asitti himeet suuraa biroo keessatti nuu bayaanse akkatti irraa ol ta'an. فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. قرآن ما قرآن فسر بر أجت نوي بجنة جتو. أما زيبيتي ويسخرون من الذين آمنوا جي هنجما إسان قدن أكت قدن سن نورم لما بكبيرون نوبيانس إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يدعكون وإذا مروا بهم يتغامزون. ونلا أكن جما ثاني جرى كنا مسكين كنا جني أنجما تقول جرى بي بكبيران نوي مجيكا جرى بلا sunis yerumarraa tokko jechuun no'i isaanirraa ta'e adarasaa tokko sunis yeruma kanarraa jechuu Rabbiin nu ibsee jira jecha.